kabajamtoota hordoftoota sagantaa kiyya kanaa har'as akkuman tanaan dura irratti xiyyeeffadhee ture waa'ee waaqeffannaa irrattini yaada tokko isinii dabarsaa. Har'as waa'ee ayyaana fi ayyaantummaa irratti xiyyeeffadhaa. Dhimma amantii keessatti waa'een ayyaana fi ayyaantummaadhaa kun dubbii ijoodha. Kanaafuu waa'ee ayyaana fi ayyaantummaa kanarratti namni kamuu hubannoo gahaa argatuu qaba. Waan an jedhuufan waan kana deddeebi'ee ibsuu barbaada. Akkuma tanaan dura ibsee amantiin waaqeffannaadhaa. Amantii waaqa tokkottis amananii waaqa tokkos kadhatanii itti aananii immoo ayyaana dirree ofiitii fi ayyaana saba ofii kadhatanii jedhee dubbadheen jira. Oromoon waaqa qofa oduu hin ta'in ayyaana isaatis hin kadhata, ayyaana dirree isaatis hin kadhata, ayyaana duudhaa isaatis uummata isaatis hin kadhata jechaadha. Fakkeenyaa fi Oromoon tokko hoggaa eebbisanii waaqni haa jedhu lafti haa jettu jedhanii hoggaa isaan dubbatan hin dhageechan natti fakkaata. Kana jechuun laftis nu haa dhageechu, laftis ayyaana qabdi akkuma maqaa sanii jedhaniiti waaqa biratti ayyaana lafaatis hin kadhatanii jechaadha. Waaqni haa jedhu lafti haa jettu jedhanii laftis ayyaantummaa qabdi, nuuf tolti, irra jiraannaa, irra bobbaanaa, irra gallaa. Oromoon waaqa akka abbaatitti, lafa akka haadhatitti ilaala jedhama. Kanaafuu ayyaana lafaatis hin kadhata Oromoon. Lafa jechuun gara biraatiin malkaa tulluu jechuudha, malkaa fi tulluu jechuudha. Dirree kadhannaa hoo jedhanii malkaa toobaan tulluu tooba Oromoon deemee dachee yookaan lafa kadhatu jechuudha. Kanaaf Oromoon waaqatti aansee amantiin Oromoodhaa ayyaanas hin kadhata. Ayyaanni kadhatu kun immoo ayyaana dacheetii fi ayyaana namaati. Ayyaana lamaan namaa yookaan immoo ayyaana haadha fi abbaa yookaan immoo ayyaana dhiira fi dubartiidha jechuudha. Kanaaf Oromoon waaqa 90 Gabraa 9 Booranaa, waaqa lamaan Bareentuu, waaqa 9 Booranaa jedhee ayyaana saba isaa kana kadhataa. Akkuma gadi deemu akka gosaatittis waaqa 3 Sooddoo, waaqa 6 Galaan, waaqa 7 Oboo jedhee haga gosaatitti gadi bu'ee ayyaana saba ofiitii fi ayyaana dirree ofii kadhataa jechaadha Oromoo. Egaa ayyaanni alaa dhufan kun, amantiin alaa dhufan kun kaayyoon guddaan isaanii Oromoo kana ayyaana dhabeeyyii godhuudha. Ayyaana dhabsiisuudha. Akkuma gara adda addaatiin irra gahamee himame namni ayyaana fi qaamarraa uumame jennee jirraa. Qaama san caalaa harka guddaa nama kan nama godhu, nama kan cimsu, nama kan qaroomsu, nama kan jagnoomsu hunda caalaa ayyaantummaadha jechaadha. Namni qaamaan jiru kun ayyaantummaan hoggaa itti ida'amte nama guutuu, nama gahaa, nama qaroo, jagna ta'a jechaadha. Kanaaf saba kanaa jagnummaa isaa kana dhabsiisuudhaaf
qaroomina isaa kana dhabsiisuudhaaf sabboonummaa isaa kana dhabsiisuudhaaf ayyaantummaa kana irraa mulquun barbaachisaa akka ta'e amanee amantiin allaa dhufee ayyaantummaa Oromoo kanarratti duulee ayyaana Oromoon kadhatu malkaaf tulluu san seexana jedhaniini ayyaana duudhaa isaa kan Oromoon kadhatu sanis immoo ba'aadaa milkoo jedhaniini ba'aadaa milkoo jechuun kan ambaate miti kan ambaa jechuudha ba'aadaa milkoon garuu ayyaanni Oromoodhaaf akkamitti ba'aadaa milkoo ta'a isaaniif ba'aadaa milkoodha malee Oromoodhaaf ba'aadaa milkoodhaa miti Oromoodhaaf ba'aadaa milkoon kan alaa itti dhufe san malee kan abbaa isaatirraa duudhaa isaatirraa dhaale sanii miti kan Oromoodhaaf ba'aadaa milkoo ta'uu qabu kan alaa itti dhufetu ba'aadaa milkoodha isaanii kan Oromoodha isaanii ba'aadaa milkoodha kan isaanii ba'aadaa milkoo ta'e san immoo nus akka ba'aadaa milkoo jennee balaaleffannuu taasisan jechaadha. Egaa namni qaama bichaadhaan utuu hin ta'in ayyaantummaanis itti hoggaa hidhame guutuu akka ta'u fakkii tokko isinii kaasuun barbaada. Fakkeenyaaf gareen kubbaa miilaa tokko leenjisaan isaanii qaamaan akka ciman teeknikii akka baratan barsiisa. Wanni inni barsiisu tokko qaamaan cimsuudha tokko teeknikii barsiisaa jechaadha. Gareen kun hoggaa dirree kubbaa miilatitti dhiyaatee uduu taphan hin eegallee dura walitti golbaa jedhee kadhata. Maaliif kadhataa? Teeknikiin leenjisaan isaanii barsiisee fi ispoortiidhaan qaamni isaanii kan cime suni ayyaantummaan hoo itti ida'amte malee akka injifannoo fiduuf hin dandeenye waan beekaniif ayyaantummaa itti ida'atuudha jedhanii too'i walitti golbaa jedhanii waa kadhatan. Gizee paanaalitiin tokko tokko rukutamu gizee yeroo muddamaatirra ga'ee gareen baay'een jilbiiffatee waaqa kadhatee akka kadhatu irra nu'aansi jedhanii akka kadhatan bakka baay'eetti argaa jirra. Amma gareen kadhatu kun ayyaana ofii kadhata malee waaqan kadhatan achi gubbaarratti. Maaliif waaqan kadhanne hoggaa jettanii waaqni hundaafuu abbaadha. Orma sanirra na'aansii jettee waaqa hundaa uume san kan nama hundaa uume saniin abaluurra na'aansii jettee waaqa kadhachuu hin dandeessu. Kadhatti kadhattu eenyudha? Ayyaana keetii jechaadha. Ayyaana sii kenname kan si gargaaru kan loogii si godhu kan waaqni sii kennu humna ayyaantummaa keetii saniini alagaarra na'aansii namoonni dorgomsarra na'aansii jettee tokko kadhatte jechaadha. Oromoodhaan yeroo tokko diina kiyya balleessi jedhee hoggaa abaaruu dhageenya. Diinarra nu'aansii diina kiyya balleessi jedhee hoggaa abaaru sani waaqanii miti kan kana jedhu ayyaana isaatiin jedha. Maaliifi waaqni qaama ati diina jettu sunis atis waaqa qixxee waan taateef waaqan kanarra na'aansii jechuun hin dandeessu jechaadha. Humna ayyaantummaa keetii san kadhatteeti injifannoo argachuu akka dandeechuu kan kadhattu ayyaantummaa keessan. Humna ayyaantummaa san. Ayyaantummaan kee immoo hoggaa ati qulqulluu taate akka nama tokkootitti ayyaantummaa kee kan cimu hoo ati sobduu ta'uu baatte, hoo ati hattuu ta'uu baatte, hoo ati gantuu ta'uu baatte ayyaantummaan kee cimaa deemaa jechaadha. Humna godhataa si gargaaraa si baraara jechaadha. Akka saba tokkootittis sabni tokko hoggaa wal jaalate, hoggaa walii gale, hoggaa wal ganuu baate, hoggaa dabarsee wal kennuu baate ayyaantummaan isaa hin cimaa, hin injifataa, nagaa argataa, tasgabbiidhaan jiraataa jechaadha. Gareen kubbaa miilaa sunis ayyaantummaan isaanii kan wal caalu hoggaa garee san keessa jaalalli jiraate, tokkummaan hoggaa jiraate, waanyoon hoggaa jiraachuu baate
wal jaalatanii ayyaanni garee sanii hin cimaa jechaadha. Akkuma ispoortiidhaan nafa cibsassanii jaalalli hoo jiraate waliigalteen hoggaa jiraate walgantummaan hoggaa jiraachuu baate ayyaantummaan saba tokkootis ayyaantummaan nama tokkootis ayyaantummaan garee tokkootis qulqulloomina isaan qabaniin fayyaalummaa isaan qabaniin jaalala isaan qabaniin waliigaltee isaan qabaniin ayyaantummaan isaanii cimaa deema jechaadha. Homalachuu nama kan godhu kan humna itti godhu kan injifannoo gonfachiisu ayyaantummaa hoo qabaatee jechaadha. Qaama biratti hoggaa ayyaantummaan jiraate namni walirra aanaa jechaadha. Kanaaf immoo amantiin biraa immoo ayyaana keenya malee hooqa waaqa keenya malee kan biraa hin kadhatinaadha. Hoo kadhattanii waaqni isinitti naafaa hookan immoo waan shirkinnaan jaalatu jedhanii waan ayyaana isaanii kan isaan nuu kennan san malee akka ayyaana keenya cinaadhaan hin kadhanne akka malkaaftuluu teenya hin kadhanne akka ayyaana duudhaa teenyaa hin kadhanne yakka nutti fakkeechanii nu dhorganii kanarraa kan kaan immoo nuyi kaawoo dhabnee ulfina dhabnee tokkummaa dhabnee dirree teenya wal dhabnee duudhaa teenya wal dhabnee dirree teenya waakkannee dirree ambaa kabanyee dirree ambaati ulfina kenninee Yerusaalemii ulfina kenninee Makkaa Madiinaadhaa ulfina kenninee dirree teenya ulfina dhoowwan kan irratti dhalannee irraa nyaannee irra bobbaanee irraa galu. Makkaa Madiinaan ulfoodha. Eenyuuf ulfoodha? Saba irra jiraatu saniif ulfoodha. Dirreen hunduu saba irra jiraatu saba bobba'ee irra galuuf ulfoodha kabajuu qabna. Nuuf dirreen ulfoon dirree teenya kan irratti dhalannee irra bobbaanee galu kan irraa nyaannu kan irraa dhunnu kan du'aan keenya jala jiru kan jiraan keenya gubbaa jiru dirree teenya kabajuu dhiifnee dirree teenya salphifnee seexana jenneeni hoggaa dirree ambaa kabajnu kuni gantummaadhaa ayyaantummaa dhabuudha jechaadha. Kanaafis miidhaan hiyyummaan gadadoon biyya keenya irraa baqatuun nageenya dhabuun waliigaltee dhabuun miidhamni kun hunduu kan nurra ga'ee ayyaantummaa teenya gannee dirree teenya ayyaantummaa dirree teenyaa dhoowwannee duudhaan teenya akka waan ayyaantummaa hin qabnee goonee duudhaa saba biraa kadhannee aadaa saba biraatiin kadhannee afaan saba biraatiin kadhannee of ta'uu dinnee ambataanee waan ambaatirraa immoo fayyadamuu dadhabnee ombi waan warri of ta'e ofirraa fayyadame hundi isaaniitu nuyi garuu kan of hin ta'ini fayyadamuu hin dandeenye jechaadha. Maali dirree teenya waakkannee duudhaa teenya waakkannee abbaa keenya wallaalaa goonee abbaa keenya yakkamaa goonee abbaa ambaa kabanyee kan abbaan keenya nutti himu dhiifnetti kan ambi nutti himu dhageenye abbaa keenya tuffannee duudhaa teenya tuffannee dirree teenya tuffannee kun immoo ayyaantummaa akka dhabnu nu taasisee rakkina amma keessa jiru hundaafuu ayyaantummaa dhabuun keenya qaroomina akka dhabnu bilchina akka dhabnu hayyuun keenya beekanii maqaa guddaa karaa barnootaatiin karaa akaadaamiitiin qabu kuni waanuma xirroo irratti waliigaluu kan dadhabu waan borurraa achi dabarsee fageechee yaaduu kan dadhabu ayyaantummaa dhabuu sani. Ayyaantummaan qaama uumama namaa keessaa parsantiin guddaan kan nama godhu ayyaantummaadha jechaadha. Ayyaantummaan kun nurraa mulqameeti ayyaanni warra biraa kan alaa dhufe ayyaantummaa keenya akka gannu akka waakkannu nu godhee kun immoo namummaa keenya namni
ayyaantummaan qabne parsantii olaanaadhaan namummaan isaa irraa hir'ataa. Kanaafuu har'aa oduu beekaa jennuun wallaalee walii galii jedhaniin kan waliin galle wal dhagaye jedhaniin kan waliin dhageenye. Kanaafuu barmoonni hammayyaa haga feete yoo baratte ayyaantummaa haga hin qabnetti ofiifis saba keetiifis faayidaa buusuu akka hin dandeenye argaa jirra. Amma hayyoota amma agarruurraa kan ofiifuu waliin galle kan ofiifuu waliin dhageenye mataa mataadhaan tokko tokko caaluudhaa deemuudhaa malee saba keenya akkamitti bu'aa buufna of dabarsinee saba keenya akkamitti bu'aa buufna jedhanii yaaduu dadhabuun isaanii ayyaantummaa dhabuurraayi. Oromoon durii sun sirna gadaa haqa kana komplikeetidii kana kan tume nama biraatirraa barateetii miti. Ayyaantummaa qabu santu qaroomina kana kenneefi guutuu ta'ee ayyaantummaadhaan waan guutameef achi fageechee ilaalee waa hundaa argee faayidaa Oromoodhaa kabachiisee biyya bareedduu kana qabee nuun eegee tokkummaa isaatiin jaalatee uummata kanaaf bu'aa buusee as ga'e. Akka Oromootitti maal jedhamaa labanii ni iyyaa maarree hodhu ejabaan gaafa biyyaa jedhama. Namni tokko biyyaaf du'a malee biyyi nama tokkoof hin duutu. Maaliif lubbuun namaa waan dabartuuf lubbuu isaa kan dabartu sanii saba isaa kan hin dabarre saniif biyya isaa kan hin dabarre saniif dabarsee kennuu qaba. Kanaaf labaniin hin iyyaa maarree hodhu ejabaan gaafa biyyaa jedhama. Har'a namni biyyaa du'uu uduun ta'ini biyyi isaa akka isaa duutu sabaa du'uu uduun ta'ini sabni akka isaa du'u ofii jiraachuudhaaf saba isaa gadadoorraan ga'ee biyya ofii rakkinarraan ga'ee faayidaa dhuunfaa isaatiif qofa dursa kennee akka jiraatu kan taasise ayyaantummaa dhabuu santu namummaa isaa hir'isee salphinallee ulfinallee akka wallaalu nu taasise jechaadha. Kanaafuu Oromoon ijoon guddaan Oromoon irratti cichuu qabu ayyaantummaa isaati. Ayyaantummaa dirree isaa kabajuu qaba. Ayyaantummaa duudhaa isaa kabajuu qaba. Warri alaa dhufe immoo hojiin guddii yakki guddaan irratti hojjete dirree teenya akka hin kabajne ayyaantummaa dirree teenyaa dhiifnee ayyaantummaa dirree isaanii akka kabajnu ayyaantummaa saba keenyaa dhiifnee ayyaantummaa saba isaanii akka kabajnu nuyi akka nama ayyaantummaa hin qabne dirreen teenya akka waan ayyaantummaa hin qabne nuyi akka waan namummaa hin qabne akka waan namaa gadi godhee hir'isee nu uumetti akka of laallu nu goosisaniiti. Amma ayyaantummaa dhabuun keenya waa hundaa nu dhabsiisee jechaadha. Kanaafuu bu'uurri amantiidhaa ayyaantummaadhaa falmiinis kan jiru ayyaantummaa gubbaarraa. Kanaafuu kana beennee dirree teenya fulfina kenninee duudhaa teenya fulfina kenninee dirree hambaa oduu hin ta'in dirree teenya kabajnee dirreen hambaa suni warra sanii ulfoodha. Makkaa Madiinanii saba irra jiraatuuf saba Arabaatiif ulfoodha. Nuuf garuu ulfoon dirree teenya kan irra jiraannu kana. Amma nuyi asii achi Makkaa Madiinatti fuula garagallee sagannee dirree hambaa sanii ulfina kennina. Dirree teenya kan nyaannee irraa dhugnu kan bobbaanee irra gallu kan du'aan keenya jala jiru kan jiraan keenya gubbaa jiru ulfina dhooguneeti dirree hambaatii ulfina kenninee jechaadha. Aadaa teenya tuffanneet aadaa hambaatii ulfina kenninee jechaadha. Afaan keenya tuffanneet afaan hambaatii ulfina kenninee jechaadha. Maqaa keenya tuffannee maqaa hambaatii ulfina kenninee jechaadha. Kuni gantummaadha. Kuni seera uumamaatii ala ta'uudha. Of ta'uu dhabuudha. Of ta'uu dhabuun seera uumamaatiin faallaa ta'uudha. Kanaafuu kana dogoggorri keenya kun immoo
namummaa nu dhoowwe, waliigaltee nu dhoowwe, yaanni keenya haga akka namaatitti yaadu akka dadhabnu nu taasise, namummaa keenyatu gadi bu'e, ayyaantummaa dhabuu sun nu hiyyoomse, doofaa nu godhe, onnee nu dhoowwe, waliigaltee nu dhoowwe, kaawoo nu dhoowwe. Kanaafuu waan kanarratti eenyufuu oduun je'ini mataa keenya jennee akka itti yaadnu qabnu ergaa dabarsa. Of ta'uun dura ofuma fayyadda. Oromoo duraayyuu of taate of fayyadda. Sambuuda kan Oromoo fayyaddu. Kanaafuu of fayyaduudhaaf of ta'uun dirqama keenyaa ergaa je'uun isinii dabarsaa. Egaa haga sagantaa itti aanu tolii deebinutti har'aaf kanumaaniin nagaa ta'aa isiniin ja'a. Nagaa walitti haa deebinu galatooma.